Caaluu Hundeessaa itti gaafatamaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Gamdihaa Jalmarroo yookaan ammoo Kumsaa Dirribaa keessa jiraachuun mirkanaa jedha. Jalmarroo yookaan ammoo Kumsaa Dirribaa tun hin dhara mootummaan waan ofii tolchifaan balleeffachuuf abbaa balleessatan itti taqatu barbaadu jiraa jedhetin VOA'tti. Akkuma jira abbaa langaa addaa Itoophiyaa dhiyootan jedhetti itti gaafatamaa waraanaa kunani tan keessa jiraachuun ragaa qabaa jedha mirkanaa jedha. Namoota Kumsaa Dirribaa yookaan ammoo Jalmarroo dubbise kutaan jalqaba kunoo. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa obbo Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa gaaffii keenyaaf deebii nuuf kennuudhaaf eeyyamuu keessaniif dursee guddaan sin galatoomsadha. Ayyee galatoomi atis namo. Obbo Marroo ajjecha artistii beekamaa Caaluu Hundeessaa irratti raawwatameef adda durummaadhaan kan itti gaafatamu qaama isin hooggantan waboo zoonii lixaa akka ta'e mootummaan ragaalee nan qaba jedhu wabeeffachuudhaan miidiyaadhaan ibsee jira. Kanaaf deebiin keessan maali? Ayyee namoo jalqaba irratti Itoophiyaan biyya impaayeraa dhaabiitti jigdee mootummaa uummataan beekamtii qabu hin qabdu. Garuu immoo gartuu hattuu biyya saaman yookaan isteet maafiyaas qawwee wal gurmeessantu jira. Kanaaf mootummaatu sin himate kan jedhu inni kun iddoo goggora. Lammaffaa irratti ammoo mootummaan ati jettu kuni dhaaba biyya kana keessatti karaa sirna paartii ta'uutiinis haa ta'u hidhannootiin falmiirra jiru keessaa dhaabni shanee jedhamu hanga ani beekutti hin jiru. Kanaaf waraana bilisummaa Oromootu himatame jechuun asirrattis dogoggora. Yoo barbaachisaa ta'e sirna waraana bilisummaa Oromoo jedhamee kan himatamu yoo jiraate deebii itti kennuutu danda'ama. Garuu uummataaf waan ifa ta'uu qabuu fi waa'ee ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaa irratti waa jechuu yoo qabdanaan jette isa kana jechuu nan danda'a. Artist Haacaaluu Hundeessaa artistii seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jaalatamaa kabajamaa keessumattuu ammoo waraana bilisummaa Oromoo biratti galaa waraanaati yoo jenne dhugaarraa fagoo miti. Haacaaluu Hundeessaa yeroo hundumaa waraana bilisummaa Oromoo waliin quunnamtii gaarii qaba. Dhiyeessii adda addaa sadarkaatti waraana kanaaf nama dhiyeessaa ture. Ammoo naannoo Shaggaritti hojii waraana bilisummaa Oromoo wal qabatu hojjechaa nama ture. Hojiin kun kana siin jechuu hin danda'u. Sababiin isaa hojiin suni Haacaaluun har'a haati buyyuu malee itti fufees jira. Namoonni biraa jirantu jira waan ta'eef kana siin jechuu hin danda'u. Ammoo haa taatu Haacaaluu Hundeessaa seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti kan isa mudate kan kaleessa Eebbisaa Addunyaa, Yoosef Gammachuu, Usmaayyoo Muusaa fi kanneen kana fakkaatan akkasumas gama warra artii keessallee hin jirre kanneen akka Daraaraa Kafaniifaa ajjechaa isteet ispoonsarti ta'e uummata Oromoo ittiin tuqan ilaalanii fi dallansiisan mudatetu isa mudate. Waraanni bilisummaa Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa nama ofii ajjeesuu hin danda'u. Haacaaluu Hundeessaa isinillee kan bara darbe gaafattanii barana irra deebitanii dhiyeessitanii namoonni isa hordofanii fi doorsisanii eenyu akka ta'an himatee jira. Jarri hattuun yookaan maafiyaanii biyya qabattee jirtu kun ammoo yeroo darbe OMN waliin artist Haacaaluun interview taasise kutanii hambisanii kan inni shaneetun ajjeesuuf jedhe jedhaniillee waan isaan sobaa jiranii. Guyyoo Waariyoo BBC Afaan Oromoo waliin interview taasise irratti Haacaaluun himannaa akkasii himate hin qabu anis kutee kan hin hambise hin qabu jedhe sadarkaa kanatti adeemaa jira sobni kun. Ammoo Haacaaluu Hundeessaa kan kanaan dura doorsifamaa turee fi ajjechaan irratti yaalamaa ture himate irra darbe yeroo OMN irratti interview sana guyyoo waliin taasisaa ture. Dhimma siidaa Minilik ilaalchisee waan dubbate qaba. Minilik nameenya isaas ilaalchisee namni kuni nama qubaa'u mallatteessu wallaalaa harree yaabbatee dhufee farda Oromoo siidaa dabalee nama jedhamu hatee jedheetiniin akkasitti dubbate. Namoonni quuqqaa gama sanaan qabanii miidiyaa irratti waan barreessaa turanii fi sadarkaallee viidiyootti of waraabanii keessumaan namni Yoonii Maanyaa jedhamu Haacaaluu Hundeessaa ምነው የድብቴን ጸጉር ላጩልኝ አልሽሳ
jedheellee የተፋበትን አህያ በአንድ ሳምንት ውስጥ መልሱለት። አማራ ፕሬስ ከጀተሙ አመስ አከሱማ ሀጫሉ ፊ ገቲ ሀርተሳ ቶርቤ ቶኮ ኬሰቲ ከና ወኒን አከሲ ገመ ከናኒ አጫሉ ረቲ አጋመማ ቱረኒ ሀንቂፈመኒ ቶክፈመኒ ቱ ከሂን ጅሬ unutti qabuuni yoomiyyuu hin baasu ummatis kanani beeka. Garoo Bomarro hooggantuun waajjira abbaa alangaa muummichaa federaalaa Itoophiyaa Aadde Adaanech Abeebee tokkoffaa abaa'oo shanee ka jedhame isin ta'uu dubbatanii jiru. Waraana bilisummaa Oromoo gama lixaatti jedhanii kallattiidhaan gara keessanitti kan isaan agarsiisanii gaaffiif deebii raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin deemsisaniin artist Hacaaluu namni dhukaasuu isaa poolisiitti himee Xilaawuyyaamii yerootti dhukaasuu Hacaaluu ta'uu isaayyuu akka addan baafatiin garuu namoonni isa bobbaasan namoonni qabsoo Oromootti gufuu ta'an ni jiru. Namoota kana yoo karaarraa kaasne malee Oromoon bilisoomuu hin danda'u akka ittiin jedhan poolisiitti himee jira jechuudhaan akka isin itti bobbaaftaniidha kan isaan dubbataa jiran. Namoo abaa'oo shanii jechuun waraana bilisummaa Oromooti jechuu maqaa nuu baasuu akkamittiin danda'u. Maqaa ati nameenyuun tikeetu maatiin kee kasii baase ka ittiin of yaamtu namni biraa ka biraa yoo sii baase ni fudhattaabbo. Jalqaba dubbiin kuni maaliif yoo waraana bilisummaa Oromoo himachuun barbaachise waraana bilisummaa Oromoo himachuu shanee ka jedhamu dhaaba hin qabnu hin beeknu maqaa keenya miti suni. Ammoo yoo unuun himatanii himannaa kanaaf deebii kenni yoo jette namni kuni nama hin beekne akkamiin ajjeesa. Manni murtii kuni walaba ta'ee uummataaf banaa ta'ee ajaja akkaataatti fudhatee fi namarraa fudhatee ibsuudha qaba. Gaaffiin dhiyaatuufiidha qaba. Poolisiitti himee jedhameetu achumatti hafa yoo ta'e kuni hangam amanama mootummaa sobaan ijaaramee sobaan jiraatuu fi sobaan hojjetu. Namni tokko nama hin beekne ajjeesuutti hin deemu. Nama hin beekne eessatti deemtee akkamiin ajjeesta. Waan baay'ee nama aarsuu fi nama gaddisiisu ammoo hedduun isaa nama kofalchiisallee. Jarri kuniyyuu mataa irraati bakka adda addaatti yeroo adda addaatti waan adda addaati kan isaan dubbataa jirani suutaadhaan soba sana qindeessaa fi artikuleet gochaa dhufanii ture kanaan bahani malee namoonni isaan jedhan suni eenyufaati eessa turanii eessarraa dhufanii ajaja yoom fudhatanii haala kamiin ajaja fudhatanii kanatu ummati kan inni gaafataa jiru kanatu ifa ta'uu qaba. Ragaan jira taanaan ragaan dhiyaachuudha qaba. Yoo akkasumatti garuu kanuma jechaa oolame irra deddeebi'amee dubbatamee fi somni sun dhugaa tokkitti jijjiiruu hin danda'u. Garuu ragaa kabiraanis akka jiru raadiyoo sagalee Ameerikaattis dubbatanii jiru miidiyaa mootummaatiinis kana ibsanii jiru. Ka bilbila Hacaaluurraa arganne abbaan akeekkachiisa ajjeechaa isatti ergaa ture ani waboo zoonii lixaati jedhee bilbila isaa maqaa telegiraama isaa maqaa feesbuukii irratti fayyadamuu maqaa itti waamamus ifa godhee jira. Yoom akka ergame bilbila kamitti akka ergame saatii kamitti akka ergame ni beekamaa. Kun kan amma Hacaaluutti dhufetu hin taane utuma kana beekuu ittiin socho'aa turedha kan isaan jedhan. Ragaa kanas ni haaltu. Ragaa miti. Ragaa kana akkasitti qabna jedhan malee gadi ba'ee mana murtii walabaatti qormaata walabaa ka gaggeessanitti hin mul'anne namoo beeki. Kanneen akkasii ajjeechaa biyya kana keessatti adeeman hedduu ragaa harkaa galfanneerra jedha jarri kuni malee ragaan kun namatti agarsiifamee hin beeku. Amma miidiyaa harkaa qaban irratti Hacaaluuf nama doorsise jedhamee isaanii sagalee dhageessisaa jiran tokkotu jira. Ka baay'eeti ajaa'ibu. Hacaaluun sa'aatii hamma kana namni yeroo isa arrabsuuf isa doorsisa waboo lixaati jedhanii kan isaan dhiyeessani deebii tokkoyyuu hin kennu. Hin dubbatu. Hacaaluun nama duudaa miti nama isa doorsisuu fi isatti beekamu Hacaaluun goota akkamii akka ta'e beektaa waltajjii jarri kuni ajjechaan isa barbaadan irratti illee nama bahee dubbatuu fi weelluutiin qabsoo bilisummaa Oromoo ol kaase. Namni kuni nama bilbilaan isa doorsisu callisee dhaggeeffatu hin sodaatu. Waan kana kan isaan ragaa jedhanii dhiyeessaa jiran. Ammoo waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaati. Ani ka jedhu hundi waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa ta'uu hin danda'u. Abbaan fee bilbila harkaa qaba. Maqaa barbaade tolfachuu danda'a. Namatti bilbilee maqaa waraana kanaa waan barbaade jechuu danda'a. Hacaaluu ajjeesuu hin dandeenyu nuti gabaabaman. Hacaaluun waan nu gargaarudha qaba. Hacaaluu hundeessa kaleessa nama fayyaa dhaabbatee isaan raase fayyaa isaarraa waan hin fayyadamnedha. Reeffa isaarraa fayyadamuufidha kana hunda taasisuu jiran.
Aangawoonni mootummaa akkuma ajjeefamuun artist Hacaaluu dhagaametti walitti hidhata qaamota sadiitiin akka geggeeffame dubbatanii Oneeg Shanee Masriif adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan Wayyaanee Masriin hidhala gabbayaa danquudhaaf akkasin duba jirtullee akeekani. Walitti dhufeenyi isiniif Masrii gidduu jiru akkasumas immoo isiniif adda bilisummaa uummata Tigraay gidduu jiru maali Obbo Marroo? Nuti naannoo laga Abbayyaa irratti akka lagni Abbayyaa hin hidhamne dhorkuuf dhukaasa bannee jirra moo namoo kanaa ragaa qabatamaa yoo jiraate nu dhiyeessaa. Nuti kaa adeemuu jirru mirga saba cunqurfame saba Oromoo fi cunqurfamtoota hiree Oromoon qaban fakkaatanii bilisummaa sabaa fi qabsoo gaggeessuutti jirra. Hidha laga Abbayyaa dura dhaabbannee hin jirru, naannoo sana irrattis danqaan nuti gaggeessine hin jiru. Hidha laga Abbayyaa waadaa sabaaf galamee guutamuu dadhabametu jira waan ta'eef sana karaarraa maqsuu fi ittiin uummata afaan faajjii uumuuf kun taasifame. Masriin immoo amma waan faashinii haaraa taatee har'a himannaa biraa taatee as baatee eenyuyyuu ni beeka. Dadhabame jennaani karaa sanaan amma immoo as qabanii ittiin yeroo bitachuu fi bishaan ni guurneetanii bishaan sana guutuu akka hin dandeenye beeku. Ka'achii sodaatanii as naannessuun hin danda'amtu. Mootummaa naannoo Tigraay bulchu waliinis yoo ta'e qaamuma impaayera Itoophiyaa keessa kutaa naannoo tokko jirtu Tigraay. Nuti yoo sodaatanii hidhannee jirra, bosona jirra, seera ittiin dhiyeessuu danda'an hin qaban yoo ta'e warri isaan himatanii Masriinis biyya of dandeessa yoo taate Tigraay garuu qaama isaaniiti. Mee sana haa himatanii warra sanatu nu balleessa, warra sanatu akkas nu godha yoo jedhanii seeratti haa dhiyeeffatanii gara keenyatti quba qabuuni dadhabina isaanii sana daran mul'isarraa kahafe dhugaa jirtu baasuu fi barbaaduuf hin oolu. Garuu loltoonni adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan Wayyaanee Oromiyaa lixaa keessatti si waliin bobba'anii akkasiin gargaaranii lolaa jiran ragaa qabatamaa arganne jechuun mootummaan ammaan durallee dubbatee ture. Isin ejjennoo adda bilisummaa uummata Tigraay akkamitti ilaaltu? Akkamitti fudhattu? Ejjennoo TPLF akkamitti ilaaltaanii ejjennaan isaanii ejjennaa kaleessaati, ejjennaa kan biraa qabu isaan beeka sana. Ammoo waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo miiliyoona 50 sanaa olii keessaati dargaggoo mirga ofii fi biyya ofii falmachuu danda'utu dhibeetu Tigraay irraa waraana ergifannu jechuuni hangam akka qabsoo bilisummaa Oromoo xiqqeessuuf jarri kun tattaafataa jirtuu fi jibbiinsa ishii qabdu agarsiisa malee. TPLF kaleessa dhaadhiyoo yookaan immoo dhaaba Oppiidiyoo jedhamu tolchee baatirii godhatee uddee godhateetti Oromiyaa seene malee waraana bilisummaa Oromoo miti. Kuyyoomuu nu laallatu. Wanti amma isteet maafiyaan kun akkuma kanaan dura ragaa halkan qaba jecha uummata sobaa garuu ragaa tokkitti illee uummatatti gadi baasee ka uummata itti quufee ragaan keessan sirrii badiin gara kana jira jedhee murtii kenne gaaf tokkoyyuu arginee hin beeknu. Kunis akkasuma yoo ragaa gahaa waraanni bilisummaa Oromoo Tigree waliin qabsoo qindeeffatee waraana irra jira jedhame gadi baheetu dubbatamuu qaba. Osoo kana qabaatanii halkanii guyyaan ni maraatuyyuu harkaan qaban garuu yoo ta'ellee mootummaa maafiyaa kana keessa ilmaan Tigraay waraana biyyittii ta'anii nu waraana jiraachuu danda'u. Ajjeefamuu Hacaaluutii booda mormiif ookkara uumameen walumaa galatti lubbuun namoota 167 dhabamuu fi qabeenyaaleen hedduun barbadaa'uu mootummaan ifa godhee jira. Fakkeenyaaf Amboo, Jimmaa, Arsii Lixaafaa keessatti kana duuballee akkasin jirtanidha kan mootummaan akeeku. Jechuun isaanii waan hin oolle. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo karaa isa baasuu gaggeessuutti jira. Uummanni Oromoo immoo aarii yeroo hedduu dallansuu yeroo hedduu qabuuni artistiin isaa immoo ajjeefamuun fittee yookaanii taatee yeroo gabaabduu isa dammaqsu ta'e irraa kaafee haaloo qulqulle yeroo dheeraati qaba. Sabni aarii qabu kun ammoo gaddasaa ibsachuuf daandiitti baheera. Maafiyaanii kun ammoo itti dhukaasee ajjeeseera. Akkamitti waraanni bilisummaa Oromoo kana keessaa harka qabaachuu danda'a? Fakkeenyaaf godina Arsiirraa nama Jamaal Alii jedhamu bulchaanatti fakkaata jettanii ka dubbistantu jira. Namni hidhate tokkoyyuu hin jiru. Oromoon harka duwwaa gadi bahee gadda isaa mul'ifataa ture. Dhukaasa itti banameenidha.
hanga danda'e immoo dhagaatiin ofirraa ittisaa ture gidduu sanatti namni miidhame kasabarrattis qiyyaafate miti nama hundatu keessatti miidhame kan jedhe akkaataa kamiin waraanni bilisummaa Oromoo kana duubaa harka qabaatare kana ibsuu kan isaan irra jiraatu Steet Maafiyaan Raadarsiin kun. Haasaa keessan ammaan duraa keessatti caasaa keenya Oromiyaa guutuu keessa diriirfannee jirraa Wallaggaa Lixaarraa amma Buraayyuttuu jettanii turtan. Kanaaf caasaan keessan kana kakaasuu kana dudduba jiraachuu danda'a jedhanii kanneen dubbatan jiru. Haasaan keenyi uummata dammaqsaa qabsootti galchaa mirga isaa akka falmatu taasisaa uummata dammaqaa roorroo hin sarmamne mirga ofiif falmatu ammoo nagaa fi walqixxummaan sabaaf sablammoota biyyittii keessa waliin bahee galu roorroo gabrummaaf hin jilbeeffanne akka jiraatudha taasisa malee caasaa nama ajjeesuu fi caasaa biyyittii diiguu hin ijaaru. Oromoon akkasitti waan ijaare jennaan uummanni miiliyoona 50 fi sanaa olii kuni guyya tokkotti biyyittiitti abidda qabsiisuu danda'a. Caasaa badiisaatu ijaarra osoo ta'ee biyyittii kana balleessuun nama dhibu namo. Caasaa nagaa, caasaa dimokiraasii, caasaa walqixxummaa, caasaa bilisummaa, caasaa sabni mirga isaa dhiitamee jiru boortaan irraa fudhatame akka deeffatuu fi ijaaru caasaanii nuti qabnu. Yoommoo ta'ee caasaan keenyayyuu kana godhee akkaataa kamiin uummata nagaatti immoo Steet Maafiyaan Raadarsiin kun kan dhukaasuu danda'an. Kana deebii argachuun irra jiraatu. Namooti hedduun amma hidhaa jiranii yoo waraana bilisummaa Oromoo caasaa kana diriirseetiniini waan kana raawwate ta'e warri kaanoo maaliif hidhama jire? Bakkuma hundumaatti yeroo barbaaddetti isa kanatti kana maxxansitee sanatti maxxansitee naannoo sana keessatti miidiyaa jiru hundumaa cuuftee namni ukkaamamee kallattii ati jetterra qofaa malee akka hin sochoone gootee hunda ukkaamsitee bituu akkaataa kanaan immoo deemuu hin danda'u biyyittiitu jigeeraa gara jiguusa xumuraa irratti akka leentu ariifachiisuu qofaadha ta'a. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii keenya kan hin xumurre kutaa lammataa sagantaa keenya borii irratti itti deebina. Maqaa Jaalmarroo jedhamuun bal'inaan kan beekaman ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa obbo Kumsaa Dirribaa gaaffiif deebii kanaaf guddaa galatoomsan.